Itoophiyaatti inishiyeetiviin misooma qonna qamadii osoo hin eegalin dura waggaa waggaadhaan qamadii kuntaala miiliyoona 15 haga miiliyoona 20 ala galchaatiin turte. Haa ta'u malee waggoota lamaan darban inishiyeetivii misooma qonna qamadii erga eegalameeti biyyuma keessatti bakka buusuun lammiileen biyyattii wabii nyaataatiin akka of danda'an taasisuudhaan inumaayyuu waggoota lamaan itti aananii dhufan gara alaatti erguudhaaf karoora baafattee hojjetaatiin jirti. Naannoo Oromiyaatti iddoolee oomisha qamadiif mijatan garuu itti hin baramiin ture keessa tokko godina Shawaa Bahaati. Godinni Shawaa Bahaa sagantaa addaan yookiin niiwu inishiyeetiviin oomisha qamadii misoomsutti erga seenee godinoota milkaa'ina galmeessisaa jiran keessaati. Qonnaan bultoonni godina kanaa kanaan dura qamadii kuunnoon godinaalee Oromiyaa birootti argaa turan arra ooyiruu isaanii irratti misoomsuun yeroo ijaan argan laguma Awaash guutee dambali'uun lafa diriiraarraa ciisu fakkaata. Baroota lamaan sadan darban qamadii jallisiin misoomsuu eegalan bu'aa isaa miyeeffachuun rooba gannaanis eegaluu himan. Qonnaan bultoonni godinicha aanaalee booraa fi dugdaa OBN'f yaada kennan. Baran ammoo kilaasteraan gurmaa'anii misoomsuun caalatti isaan seessuun misoomni qamadii ooyiruu irra jiru toluun argaaf gammachiisee suura qalbii ta'uun kunuunsa isaa akka iddoo aara galfiitti ilaalaa jirra jedhan. Kan agartu hunduu kilaasteraan keenya duuba kana kan agartu hunduu oomishni baranaa baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha maaliif hoo jettee xaawoo bifa tokko gargaaramnee sanyii aynatti tokko qotee bulaan hunduu bifa wal fakkaatuun itti fayyadamaa jira. Qamadii kino kilaasteraan qotaa jirra. Amma haala gaariidhaan kino amma itti biifaa jira. Amma kana roottoo san itti barbaadeetan qoricha biifaa jiran kun maasan kiyya. Warreen gaddaa baay'ee oomisha gahaa arganna sirriitti. Fakkeenyaaf amma hektaara tokkorraa gara naannoo kumtaala 44 akkana argadheera. Waan ifin waan fayyadame. Kanaan dura qarshii kumtaala 20 caalu. Misaa fi argaa tolu misooma midhaanii isaanii kanaafis dhamaatiin hojjettoota misooma qonnaa olaanaa ta'uu dhugoomu. Gocha isaanii yoo waakkanne midhaan ooyiruu irra jiru kanaatu ragaa nutti bahaa jechuun ogeeyyii kanaaf galata galchu. Gorsas waan nu galanii irra caalaa amma maasaa keessaa kan hin galle isaan dhugaasin jedha. Yoo caalaa qotee bulaa caalaa maasaa keessaan galan. Qoricha aramaasitti afuufaa jira. Ammaan booda qoricha waaqessa. Hagas maraa gamma waaqin barana baay'ee magariisa fudhatama jira. Galii guddaa arganna jenneedha. Akka hojii keenyattis akka madaalli midhaan biqilaatittis qamadiin nyaatamee jennaan qorichallee wanta akka aannatitti di'een keenya qamadoota keenya laale. Rammoo wayii nyaannaan qoricha adda addaatillee nuuf fidanii jiru. Kilaasterri qamadii aanaa dugdaatti argamu kun yeroo ammaa kana qonnaan bultoonni baay'een ta'an lafa hektaara baay'ee irratti kilaasteraan qamadii misoomsaati kan isaan jiran. Oomishni qamadii kunis bareedeeti kan argamu. Sodaa simbira girrisaa waan qabnuu fi ammuma osoo itti yaadamees jedhaniiru. Yeroo inni biifamuu fi yeroo inni nyaatu garaagara qaba. Irrimsila ammoo oduu biifame amma dhufu. Obbo Gannaa Okoo hojjetaa misoomaa aanaa dugdaati. Qonnaan bultoota ijaaraa turre. Leenjii qonna gannaati irratti kilaastara qamadii hektaara 10-10 hektaara 10-10 baay'ina miseensa 10-10 12-13-14 ta'uu danda'a akkasiin ijaaraa turre. Qonnaan bulaan akka tiraakteeraan qotatu makaanaayizeeshiniin akka fayyadamu akka xaa'oo fayyadamu qonna marsaa 1-2-3 akka qotu. Leenjii qonna gannaati irratti itti himne. Itti gaafataman waajjira qonnaa aanaa dugdaa obbo Midhaaksoo Barisoo kilaasterri qonna qamadii qonnaan bultoonni itti fayyadamuu eegalan milkaa'ina gaarii qabaatu isaa hawwiin eegaa jiraachuu himan. Ogummaa qabnu hundi.